Lagaarra kaachiisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachiisanii qoricha naaf hawwitee sanoo dhaga'e meesittaa tolu kunoo biyyaa si ba'e. Inni gurbaa imburuumbursi gochuu barbaadaayi. Lakkii maal jechuudha? Akka bireeti nagaa Maali namti. waan dubartoonni goda kee maqaa kee faarfatu. Galgala galgala waan isaa karaa karaa jala shaan shaayinii gaggeessitadhani gurbaa. Waan fidadhe. Maal fiddee? Ilaa kana kan namtittiidha bolaalee jalatti nu uffadha naa qannasi. Jala jala isaanii harukuti laa kana. Wayyaa jala. Maali gurbaa? Maal kun afaan mantuutaa keessaa balaqqaqxee fiddee kana gara kamittiin sirreessine? Ilaa isa kana immoo miiniin simminqiddii naa goota alaa simminqiddii isaa naa godhaa sana. Ilaa simminqiddii iddoo iddoo saddeetitti kutta. Ilaa akka saddeet? eeyyee gadi babbaqassiteetu feeshinii isaa naa goota. Maal kana namni wayyaa biraa namni namni sii bitu hin jiru? Maaloo jambaree akka warra sanaa. Kanoo bakka noo gara Akka jara akka jara sanaa mini akkanoo akka jara sanaa miniiti. Safaruure? Kottu safartaaree nana riifadhu. Nana riifadha. Qabdaay. Fidadheen dhufeem. Maal gadi taa'e kaa'ee hojjaan koo hin dandeenye. Laatiini. Kottu kottu kaa. Eeyyee nan saaffata deema. Akkas kottu. Taatee gurbaa. Beek nagaa beekaa. Ee, nan safaraa Lakki ganaa maali dhan dhumne. hangamiidhaan akka qabdaay. Kurkursiin gariin boqqolloo fudhattee si ol keedhatta ammoo. Qoyi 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 nan safaraa ganaadhaan dhumne maal taate? Kunoo laasumatti godhina. Laasumatti ol butu. Laasuma. Beekaa. Taayi beekaa na gaafa dhufuutii kaaffalaa. Meeqa dammoo? Birii kun egaa kanallee tuu deebisteeti. Maal? Kanatu nu dhiisi kana. Bolaalee bolaalee isaan uffadhaa qamitii jalatti kan namtittiin fuudhee beenu. Kun koo gara hodhamu hin qabu kun hantuuti baay'ee nyaateera. Kana gara nutti qabee hodhu hin qabu. Waama dhugaasaa walitti himuu wayya. Ofii makoollimmoodhaan suphadha isa meeqaan kaaffala ree? Kana birrii 50 kaffalta. Ba'a. 50 osoo fagaadhu 20 sii kaffala. Lakki lakki 50. Amma dhufee fudha gaa. 30 30 fidii kottu. Hello. Oh, saayilantii seedhan irra ture silkiin koo. Ee. Oofaan oole ammas oofaaman jira. Gara fuulduraatti sinuman oofa. Ee. Gara fuulduraatti sinuman oofa oofaan tureen siin jedhe maal barbaaddem? Wayyaa wayyaa irra nodhu. Har'a wayyaa tokko iyyuu nodhu. Booris wayyaa tokko iyyuu nodhu sii galee ramni. Ee. Wayyaa ishii birree nodha gatii ta'ee fi wayyaa tokko iyyuu nodhu kana booddee. Ituu wayyaa wayyaa tokko namni tokko akkanatti fideen dhufu. Ee natti fidanii hin dhufiin akka ishii birree bichaa nodha. Lambaadhe inta akkam magaadha iddoo mabeessa isaa dhokattee erganta akkam haaloo daadhiin mana kana ammoo isaa maqaa isaati ituutiin jaallatiin si faarfachiisan jedheen maqaa maali beedee koodhaniitiin mana kana maali Shookifti koo tama tofi. Jirra kun amala tasaa. Gaarii darbii ta'a giiftii koo. Waan cabu kun immoo waan cabu qaba. Eeggadhu eeggadhu nu. Waan cabu qaba. Eeggadhu giiftii koo. Taanaan kottu mucaa dhiiraa tokko naa buusu. Mee kottu mee gooftaa koo. Shoo. Akkamii gurbaa? Gaariidha hoo. Buusii. Na jeesu giiftii koo naa Ani gosa. buna dheebodha seete. Naa gosa guuttetta guuttetta gooftaa koo. Ta'u koo. Dhugi dhugi biyyoona naa dhugi. Maaleen wanta raafutti tokko naramaa keessanii cabsadheetanii boqqolloo babbaqaa jira siriisaa Ehebbe. namicha keenyatu ni raafu sayitii fi soogiddan bitadha deennu feeni. Ehebbe. Achumaan gidduutti dheebadhe naanas gore malee maalii. Maali giiftii kun dinqiiftaa biriin argama qaama sa'ila. Naannuma koo keessaa shatasna jedhe giiftii koo. Maaltu de? Amma wayyaa wayiin geeffadhe goda kana wayyaa wayituu narratti waan eettee kunoo shaarbiin kooyyuu hin jiru. Giiftii koo Wantoota manaa labdaami. Jambareenoo bur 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 jedhe. Maali giiftii koo? Maaltu akkasii godhaan jedhe. Maali de? Maaltu atiin jedheeni? Eh, Atiin taa- jedheen? taayi gadi- Atiin taa- waan hin ta'e taa- beeka. Isa Baadoo booddee naa- kee maal godhaa? Eh. Ana ona dhuedhe maali na bolaaleessa jalatti uffadhaa bolaaleessaan jedhe. Ishii. In burradhe ana saareetu man deemuu giiftii koo. Naa jeesu giiftii koo mataa Tuuttookii kanarratti ammoo haala dheesitti maal ammoo dhiiraaf dhiira wal fuudha durbaaf durba wal fuudha waaqayyo ishee gombisu gooftaan ishee ishee maame ishee qeexxa'u boo ishee qeexxa'u malee maalii taamirii matu wayitu dhufaara giiftii koo. Waan hin taane taasiftu maali dhiiraa fi biyya isaatti dhiiraaf dhiirri wal fuudhee. Haali aadaa keenyadha aadaa keenyadhaan taa gooftaan ishee ifatu malee. Maalni gaantaa eessaa dhageesse eessaa Waan jirre dhageesse. fidaaru. Haali bakkee keessa odeessu kunoo dhufaa jira dhufaa jira jedhu jedhanii gooftaan karaatti ishee hambisu malee. Ishee Ishee na ifatu godhe. ishee ifatu hin xarannaa. Siin taa. Yaadi koo nan jiru yaadi koo nan jajjera bakka callisee. Taa'ii dhugi boo. Jajjaranii seessa ga'u miti giiftii koo taa'ii dhugi. Haalii bolaalee wayinii fideeni lasii taalaata. Waan jalatti uffatta. Qamisii qorru qorruu na ajjeesen taa qorruu. Jala isaa rukutadhuuti. Kan namtittiidhaan fuudheen ba'e. Maaloo Ani immoo mudhiin na qabu natti bal'ata. naa kenni mee ana wayyaa sirra giiftii koo kenni mee. Ishoo siyaa eebbisu Yesuus. Ammoo sheema qabnu wal gargaarra kaayi. Uff ulfaadhu giiftii koo naa cabsu. Uff. Sheema qabnu maana nuuf. Duruu garraamuma kee mana keessi diisise giiftii koo. Kan ammoo waan isaa mataatti maratta ganama ganama. Iskarbii isaatii kun ishoo siyaa eebbisu. Karbii isaa mataatti maratta. Eenoo nyaataa dhugaa fi giiftii koo nanni kee daariin hin Tarii beela. taa manaan argee gajjallaa kanatti himta. Maal hojjetan moo ta'a? Dubartittii ishee birgaata gabaa birgaataan beektu. Ishee duukaa dhaabbate as. Cabatoo maal haasoftaan ta'a? Maalum baruma akkamii keessa jirraan jedhaan baruma akkamii keessa jirraan jedhaan. Maal biraa fuudhan ta'a maaloo? Anoon beekun ta'a shugu jedhu dhaabbatanii. Namtittiin shoree yeroo shanii citaa abbaa baqaluu keessa gotottuun argee jakoodhaan okkotee iddoo lamattan cabsee galee siin jedha gaafa laga dhaqee. Hibbee. Naanna'ee laa rifeensa mataa koodhaa qabe amma qeensa miila kootti gadi na citee. Maal bishaanuma waan akka bishaanii si godhe gaa bishaanuma taate. Dafqillee lamaan fincaanni narra loleete akka isaas na wallaale giiftii koo barri keenya ani ani waa'ee baadiyyaa keenyaa naasa'e isa goda keenyaa Isa naasa'e baadiyyaa giiftii isa koo. kana jettaati isa inni kunollee nama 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 ijoollee qabutu dhaqee niitii kana gonoggona. Amma baraarra buuti. Durbaaf durba jedhan kana gooftaan ishee buqqisee. Kana maal jenna? Bara dhumaa dhufee ishii birree kosa bara dhumaa jedhan sana dhufee no nan badee. Dhufe maaloo isaa deemna isaa deemna. Maaloo kaya naan waduun natti Midhaan jira. kaballaa tokko qodaa keessa kaa'adha. Eenoo. Midhaan sukkuumma dhadheeni bishaan tokkotu badee ganzaba ganzaba qaba. Maal gootaa maaloo ishii birree Maaloo. maaloo qotaa'ii gadi maaloo giiftii koo been. Kan kaaffattaare. Nyaatu eenoo. Kaaffali Mee kottu mee gooftaa koo. Birrii sila si biraa qaba miti. Eenoo kan ishee si itti saabbadhuuti. Jedhi gaa booka isheedhaan immoo dhufna dhufna yee dhufnee si dubbisna jedhiin gooftaa koo. Uchee ka ush abbaama abbaama fakkaata. Shibir. Kottu maaloo isatti jettanii jakkoodhaan arge. Yaa Yesuus Kiristoos maal nutti fitte? Inta Inni. kunoon agartuu? Hin agartuu dhiiraaf dhiira too lammatee deema. Isaatii walammatanii deemaa jiru. Walammatanii deemaa jirti. Meeqanni shibir. Kana furgaasaa furgaasii asii achi morma ishee. Anaana morma ishee Akka hudhee gootu. boolla madaa. Mataa isaatti godhiiti. Ee. Ansa sana akkamitti dha'u beeka kottu. Haa ta'u. Kottu. Walammattee deemta. Gooftaa Yesuus Kiristoos. Ilaala. Ofirratti isin hin baatin irraa nan tuqin hin jedhan. Kan maalii walammattee deemta. Ofirratti isin baatin hin jedhan. Eegoy, shiibiree qoy qoy shiibiree qoy. Shiibiree akachu. Maallatti taa walammataa deemtoo. Nuun wal wajjin hin galaa jirra. Wal gorsachaa deemaa jirra malee waan biraan qabnu. Malee isa jedhan sana miti. Ol gadhiisaa deemaa kan. Kan maalii walammatti kun. Beenu raammayi maammayin amma beenaan jedhee koddee biitii bira geessi kot kot beenu been been giiftii koo beenot waaqi. Galabatee isa tokkoon hin hambisne. Haali Yesuus Kiristoos anoo sammuu keessaa gannachiteem gaafa na Waan aadaa keenya keessa hin jirre waan Yesuus amantii ishee keenya keessa. cabsu mee koddee bi dhiisi deebii ishii birri haadhoo ko bakka adii dhiisi obbolaadha jedhanii Maali? jibbaa du'u hangafaa qutusuudha. Obbolaani maal walammattee ishee maamma maamma maammadha maamma akka shaboo maamma. Ofumaa dirra isheef nu garafsiifte giiftii koo dhiisatu maaloo. Naasumna keessaan banne fiigi mee Mee maqaa beenu mee dareemne. giiftii koo ijoollee koo iyyuu akkasitti Imam,